sabboontota poolisii fi waraana kan qabsoo Oromoof tumsi kee olaanaa ka ilmaa Oromootti rasaasni kee hin baane kan aanatti aantee irree ormaan taane onnee sabboonummaa si keessatti arganii Oromoo ta'uu qofaan si shakkanii ka alagaan hojiirraa isin ari'ate kan qorannoon mataan isin baafate teessanii eeguu irra mindaa dhabaan qixaa koottaa jetti harmeen lubbuuti yabitaa. Kumsi hundi keenya gama hundaan goone qabsoo baranaa injifannoon moone kan manaa nu baase dhaabbachuun pilaanii dhiifamaaf jaarsummaa ergachuun isaanii biyyoota addunyaatti qabsoon deeggaramuun bulchiinsaaf siyaasni biyyaa weeraramuun wal keessa deebitee ufumaa wal nyaachuun isintu akkasi isaantu akkasi jedhaa quba walitti laachuun angoorraa wal buusuun gadoo walitti kuusuun injifannoo qeerrooti bu'aa qabsoo keenyaa kan gulantaa tokko ittiin tarkaanfanne injifannoo boonsaa galmee seenaa aayyoo irratti dhiigaan barreeffanne. Maarree kanaafi baga duute du'u lubbuu baate sabaaf bineensa Oromoo marse maree qabaaf karaan haqaa damnaan diin afoo buutanii saba jiraachiftan ofiimmoo duutanii. Garaa haadha dhaltee gadditee irraa ta'in firaa maatii gootaa gaddaan baran bahin karaan haqaa damnaan diina afoo bu'ee saba jiraachisuuf ilmi keenya du'e malee hatee hirreebamne roorroo salphisuu fi bineensa nyaatu nurraa hambisuu fi hin turu jedheetii bakka dhiitametti hin bulu jedheetii akka miidhametti malee harme hin duune ilmi kee akka eegamuu fi guutumti mirgi kee sii fi Oromoodhaaf du'e du'a seenaa qabu ol qabadhu yoo qucee gaddaan cabu. Dadhabdee guddiftee humni kee bututee diinatu dhala kee kichuu sirraa kute danda'i sabbataan hidhu garaa keeti ilmaan Oromoo hundi ilmaan teeti lubbuu ciisanii itillee rabbaatu baga deetti ilma lubbuu sabaaf laatu. Afaan cufatullee sabaaf uf wareeguu nu keessaan jiraata boonni du'een beeku sassaabamee ciisus ija dunuunfatee sabaa wajjin jira galaa guduunfatee. Hargansuudhaaf dullee onneensaa boqattee nu keessaan harganti kumaata horatte yoom du'aree goonni du'aan laanne harka cinaachaan boqatee cinaadhaan nu arga. Maarree dhugaan keessan iyyee reeffa keessan irraa haa salphisu biyyee haana garaan dachee haalaafu dhagaani akka isin hin duune haa bahu ragaani. Ergama guddaa nutti laattan beeknee amaanaa keessanitti waa hunda wareegnee dhiiga keenyan fallee lafeedhaan ijaarra malee waadaan diignu waan isin duutaniif duunu duuna malee diina jalan fiignu. Hundi ilmaan aayyaa kan biyyaa baqattanii miidhamtan deemsatti ka diinni taphatuun manadhaa keessatti haqa jalliftanii dharaan buluun barre dafqa namaa nyaachuuf qarriffaaf hin qarre karaarraan maqsine iyyeessa dhiibdanii dhugaan guduunfine buluuf kijibdanii garaa ifeffachuuf kakuu sabaan diigne fakkaattee jiraachuuf diina jalan fiigne manaa isin hin baafne angoon sin macheessee mararee sabaatti rakkoon sin madeessee mootii abbaa irree biratti hadhooftanii kuun hidhaan kuun baqaan qe'ee gadhiiftanii yoo miidhamtanis qaamaa fi qalbitti haqa keenya baasuun salphaadha rabbitti. Lubbuu nama keenyaa tasin biraan qisaa reeffalmaan Oromoo lafarra harkisaa lafee caccabsanii akka mukaatitti lubbuu meeqa dhabnus bakka dhugaatitti warra akka dasee foon namaa cicciru fira walii taanee jiraachuun hin jiru. Hanga Oromoon hundi manadhaa seenutti yookiin hundi dhumee dachiirraa deemutti irra aanti malee haati qeerroo danuu Oromiyaati yoo waraannin hoogganu. Kanaaf bakka jirtanitti abdiin kutatinaa kutannoodhaan ba'aa gufuun gufatinaa jechaa fi gochaan walin madeessinaa waan xiqqoo laaltanii walirraan dheessinaa akka kaayyoo sabaa galmaan geessanitti jaalala baay'isaa gidduu teessanitti. Garee ijaartanii walitti hin fiiginaa gaaddisa tokkummaa walirraan diiginaa kaballeesse gorsaa kan jarjareef obsaa malee darbattanii ofirraan gatinaa yoo xiqqaate Oromoo ta'uun dagatinaa. Araaraa fi mariin ofitti madaqsuuf bineensa alagaa tokkummaan agabsuuf gidduu teessanitti akka jibban kuusne boolla diinaaf qottan akka walin buusne kan wallaaleef akka ifa ta'u kan beekaa balleesse akka ifa bahu saayinsii siyaasaa qaroome diriirsuun hawaasa guutuu of faana hiriirsuun hoggana bilchaataa of keessaa calallee yoo nuti jaalalaaf tokkummaan imalle Oromoon dhugaa fi haqa ofiitiif lolu gurmuu diinaa diigee guyyaan milkiin galu
dhihoodhaan fagaatu guyyaan biiftuun dhugaa nu keessatti baatu. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa Galatooma.